amala gara kaanaadaa qubsiifama kee. sadi kaanaadaa keessatti kaanaadaa erga geessee booda maaltu ta'a. Tokkoffaa gara iddoo qubattuutti deemta riiseepshinoonni buufata xiyyaaraa keessa jiran si tajaajiluun si gargaaruun gara iddoo ati qubattuu akka deemtuuf si gargaaru. Lammaffaa. nama si gargaaruu danda'u wajjin wal arge akkuma bakka qubannaa kee geesseen battalumatti gargaarsa qubannaa argatta dhaabbata mootummaan fandii godu irraa yookaan ispoonsara dhuunfaa irraa argatta haala qubannaa kee irratti hundaa'uun yommuu geesse simannaa kaanaadaa ga'uu kee siif taasisu seeraa fi heera biyyichaa si hubachiisuu fi heerota beekuu qabdu. mana yeroo yeertuuf keessa turtu keessa ispoonsoroonni kee yookaan dhaabbanni mootummaan ispoonsora godhu yeroo murtaa'eef bakka jireenya yeroo yartuuf siif mijeessu siif iddoo yeroo duraatiif kaanaadaa keessa jiraattutu gosti manaati keessa turtee haala qubannoo keetii irratti hundaa'uun adda ta'a. afraffaa. dookumentii barbaachisoo argachuuf gaafadhu dhaabbanni mootummaan fandii godhu yookaan ispoonsoroonni kee. akka ati appilaa eegootuuf si gargaaru. Barbaachisummaa dookumentoota yeroo fudhatanii siif ibsu. Dookumentoota kana keessaa inni tokko lakkoofsa sooshaal inshuraansiiti. Lakkoofsi kun baay'ee barbaachisaadha. kaanaadaa keessatti hojii hojjechuuf murteessaadha. Sagantaa mootummaa fi faayidaawwan tokko tokkos. Kaardii inshuraansii fayyaatiif appilaayi gochuunis sirraa eegama. Dheessii yookaan iddoo jirtuutti tajaajila fayyaa argachuuf. kuniinis immoo dookumentoota kan kee ta'aniidha dookumentiin kee kun nama kan biroo bira taa'uu hin qabu. footo gochuudhaan iddoo gaarii kaa'e. shanaffaa. herreega baankii banii dhaabbanni mootummaan fandii godhu yookaan ispoonsoroonni kee akkaati hirree baankii banattuuf si gargaaru akkuma kanas immoo odeeffannoo akkamittiin akka maallaqa kaanaadaa keessatti fayyadamuu dandeessu sitti himu jaaffaa. gara mana yeroo hundumaa keessa jiraattutti deemi mana amma yeroo xiqqoof keessa jirtu keessaa ba'uun mana yeroo hundumaa keessa jiraattu barbaaddaddu namoota haaraa dhufaniif bakka gadi lakkisuu dhaabbanni mootummaan fandii godhu yookaan ispoonsoroonni kee akkaati mana argatuuf si gargaaru akkuma kanas immoo haala kontiraatasa siif ibsu akkuma kanas immoo mana kee keessatti tasgabbooftee akkamittiin akka jiraachuu dandeessu si hubachiisu ijoollee kee mana barumsaatti galmeessisuu fi warreen gurguddoo immoo mana barnootaa afaanitti galmeessisi mana kee haaraatti erga galtee booda dhaabbanni mootummaan deeggaru yookaan ispoonsarri kee haala mana barumsaa akkatii hubattu si gargaaru naannoo kee keessatti ijoolleen maatii kee keessa jiran akka mana barumsaa deemaniif warri ga'eessonni immoo afaan barachuuf gaheessonni afaan faransaay yookaan ingiliffaa akka barataniif. aadaa biyya kanaadaa fi namoota waliin wal baruudhaaf gargaara sadeeta tajaajila fayyaa argachuu yoo rakkoo fayyaa qabaatte dhaabbanni mootummaan fandii godhu yookaan ispoonsaroonni si gargaaru dhaabbanni sagantaa fayyaa biyyoolessaa baasii tajaajila fayyaa keetii ni danda'u sii fi maatii kee keetii amma ati dhiheessii kee irraa argattutti si gargaara. sagantaa fayyaa naannoo keetii Nama amantu tokkotti rakkoo fayyaa kee atattamaan barbaaduu kee himadhu. Alarjii yookaan nyaata si barbaachisu. Hawaasa kee waliin wal bari. Hubannoo waa'ee no ke hawaasa kee haaraa dhaabbata mootummaan fandii godhanii fi ispoonsara irraa argatta. Fakkeenyaaf akkamitti akka geejiba hawaasaa naannoo keetti argamu fayyadamuu dandeessu hawaasa naannoo kee wajjin wal arguuf akka tasgabbooftiin namoota biroo waliin wal baruuf yaali. Kana gochuudhaan tolaan hawaasa kee tajaajiluun mana barumsaa deemuun yookaan qooqa barachuun gareedhaan sagantaa barumsaa adda addaa hordofuun akkasumas immoo iddoo hawaasa adda addaa daawwachuu kurnaffaa. Dammaqaa fi fayyaataa ispoortii adda addaa fi Shaakala kee yeroo darbee ilaali? Akkasumas bakka bu’iinsa hin dandeenye fi of danda’uuf tarkaanfii adda addaa fudhadhu. Qarshiinsiif kennamu waan xiqqoo ta'eef baasii ofii keetii guuttachuuf qarshii xiqqoo duwwaa qabda. Dhaabbanni mootummaan fandii godhu yookaan ispoonsaroonni kee akkamittiin akka maallaqa qabdutti Fayyadamuu dandeessu sitti agarsiisu itti gaafatamummaadhaan qarshicha fayyadamuu akka isaan siqacarsiisaniif gaafachuu dandeessa kudhan biyya haaraa ta'ee tokko keessatti qubachuun yeroo fi tattaaffii gaafata yeroo barbaachisutti gargaarsa gaafadhu gaaffiis gaafadhu nama amantu tokko yoo argite yaadaa fi rakkoo kee waliin hirmaadhu. si gargaaruu fi furmaata sii kennuu danda'u. Tajaajilli qubannoo hundi nuu toladha. Tokkoon tokkoon dhimma adda addaa fi wal duraa duubeen isaas akka viidiyoo kanaatti adda ta'uu mala. Carraa gaarii Kaanaadaa keessatti siif yaa ta'u.